Mal jara nama wana Asia lama sadafana chide biara waqajarati. Mucha ya sarte kotu. Jol. Mal tata. Waqajarati. Mana kana fakkatu nami baate akka kana ta Rabbi. Jolle. Ela dindemu la buachuma demu kotila. Sitti mera. Jolle. Oh. Maetani. Warra mana amma siin jedhu eessa jirta? Nammu geera xinnoo rafeen. Amma sinuma mugda? Kophaa ta'ee xinnoo rinni na fudhattee deemte. Ila achitti mana nyaataa boonsaa jettan ala ol galtan immoo nama qaadessitu asii achi dhaqnee meeral adde ayyaantuu obbo Jiisaa Faayisee meereqii mana jaraa laale akka jarri gabaatti harkifatanu akka jarri miicanii oowwisanii faa godhanii gabaatti harkifatanu dhaqi ilaali meetii kayiti. Isaan tolcha qabu. Tolcha qabu? Tolcha qabu. Hojii tolchataniiti hojii isaanii tolchaniiti. Sitti meera. Dafi nyaanni jira moo hin jiru? Nyaanni jira. Jira. Maaltu jira? Kuduraaf muduraan jira, baataaf dubbataan jira, ittoo diimaan jira, raafuun jira, qacooteen jira, marqaan jira, caccabsaan jira, hunduu jira, buddeenis jira, daabboonis jira. Ingaa. Waaddi tokko jiraate naaf fidime. Dafika. Waaddi sinii fidu? Dafika. Tole kan nan fida. Nan sinii fida. Waaddiin immoo maali abbaashee nan sinii fida. Hello. Fachu. Hello. Dhufe amma dhufe. Sangoota kurnan wal duuka fudhachuudhaafi Dafika. Amma moo giftii koo. Ani injee akka gootu aabu na rifadhaafi. Ani kan injee lakkisaa ilaa naa geeffadha. Diboo barbaaddu dibootti sinii maku. Waan cooma xinnootti sinii. Haa ta'uu rakkina hin qabu. Haa ta'u. Dafika. Tole kukkutuufi dibootti makuu malee. Dafi. Tole. Hello. Wal duuka fudhatu kurnanuu moo? Kurnanuu wal duuka fudhadhee mucha dhiisee deemaan jiran dhiifama waaqaa jedhii dhiifama nan deemaa fanni. Elaame obbo qullubbii adii jaallattu itti naquu qullubbii adii. Amma nam tokko qullubbii adii qoricha dhaayu tokko immoo afaan namaa ajeessaa sin immoo jaallattu moo afachuu kooti itti naquu. Kagootu. Amman fidaa. Dafika. Tole kan haa ta'uudha qullubbii. Itti naquu. Obbo diimaas itti naquu qullubbii. Haa ta'u. Ado kotume si. Naam kani. Kotu. Akka gootu. Nan deebi'a. Amma nan deebi'a. Dafee deebi'a amma nan deebi'a. Biyyeen siriita rabbii fi ati hin deemina maaloo nyaadhaa deema gaheeraam. Nan deebi'a siin jedha. Gaheera kaboo qofaa hafe hin deemina biyyeen siriita hin deemina. Fiduure. Tole taa'aa biyyeen siriita nan fida. Mucha. Amma dhufaa jira. Gurgurataartu sin. Duyyedhi. Mucha darawa. Tole Dafika. Mana nyaataa keessatti inni guddaan qulqullina. Iqaan jiraam saanii gaara saanii ija kun gaara. Qulqulleessee sinii fida. Maa beektu ija qulqullinni barbaachisaadha. Obbo. Otoo niqiin sinii fiduure. Qulqulle amma nam fida ugaa amma fiigee fidee ofa. Waaqaa jedhee nan deema giftii koo. Booddee nyaadhe koo. Ayyaana hoggaatiin otoo nyaatiin hin deemina. Biyyeen sinii ta'a. Ta'a nyaadha. Fiduure. Mala maaliin seenee anarra. Maal jedhana maal adaraa waaqa Dafika edda fiduu immoo jettee mucha ufee naan fide
Hinturra malee numa ufnaa. Irra jira ofii? Jira? Fideem. Haa ta'uu gadhaaf. Waa addeettan miti. Fide. Nyaadha. Maal gubadheera koobloona gubateera maal nyaadha. Nyaadha. Daa'e nyaanna ka. Nyaadhu. Tan. Gaarii mitiira. Mi'aa baay'ee. Nyaadhu. Tolee hin jedhamu. Namni maqaadhumaa fi hin nyaanna jedhe malee hin nyaannaa jedhama malee dhufamee nyaatamu. Deebisuuree. Maaliif beektaa? Ammaaf hin deebisin. Ammaaf nyaadhu. Ilaa. Barumsa tiriin kenninee gaafa hojii mana kana galtan. Baradheera ni amma kutaa sadiitti baradheera. Isan jenneen barumsa waa'ee keessummeessuu kana isiniin kennine. Lakki. Garraamiin akka keessa nyaadhaa yoo irra nyaadhaa. Akka gootu hankan hin jedhu. Manni kun mana dubartii tokko hin turre dubartii diimtuu dheertuu tokko hin turre manni kun. Isaan furdoo hudduun isaanii guddaa sana. Amma waa'ee isaa miti kan koo. Maaliif natti qabbanaa hiree? Ijoollee isaanii beektu ijoollee lamaan sana. San gaafa inni asitti gurgurra kunoo kun kana dabalatee dugduubni kun gabaan isaanii gabaadha. Xooma muruudha. Kunoo inni tokko achi mana dhugaatii isaanii inni kun immoo asii foon gurgura. Maal gabaan gabaadha? Dhugaa keessan inni foon murus inni booka dhugaatii hoogganaanis wal lolanii. Ijoollee isaanii wal lolee inni dhugaatii gurguru sangaa du'aa qaltee nama nyaachifte. Inni cooma mursuun immoo booka kee keessatti hantuunni du'eere obbolaan wal lollaan waliif hin taane nuuf hin taane gabaan nurraa bade. Obbolaan lamaanuu wal lolanii ufiifuu waliin gallee nuuf ta'uu isaan gabaan nurraa badee haatis immoo hin boo'u ganamaaf galgala yaa rabbi ijoollee koo naa araarsi ijoollee koo tokko naa godhi yoo ta'e iji isaan ukkubee amma mana yaalaaqanii. Kun akkasitti mana qullaa qapheen titiisa ari'aa jiran. Obbolaan wal lolan manni jala qabbana akkas ta'e. Akka isaanitti maqaa wal balleessani. Akka isaanitti maqaa wal balleessani. Maamillimmaa warri nyaatee dhugu immoo itti uwwisu koo kenni tokko gara sana goree inni koo manicha wal suudhaaf. Obbo garuu waaqaatiif lafatti walitti nu fide miti. Yoo isa kana bira gaan situ dhugaa qabaa. Yoo isa kana bira gaan immoo situ dhugaa qabaa. Nama baay'een taazzabani garuu gaa. Nama baay'een taazzabeeraan. Jaartiin ijoollee mucaa xiqqaa wayii hin qabanu kan biraa. Mucaa xinnoodha ishee reefu ijoolleedhaan guddanne. Maal godha gaa kunoo dhagadhee? Bu'aan isaa kana jechaa dhaga. Bu'aan isaa kana gaa. Namni yoo wal lolee manni hin qorraayi. Hin qorraayi? Bu'aa dhumti isaa kana jechaadha. Maal mana duwwaa jira miti mana kana keessa isa iyyuu makaraa meeqaan. Isa iyyuu bala meeqaan kan si waame. Hin qorraayi manni. Enggak nyaatu rakkoon qabu. Nyaatu. Mucaa xinnoo jira. Xinnoodha gara hin guddanne garuu onnee qabdi ajaa'iba. Isiin humna ofiisu kan yoo didee jedhe. Manamu. Dandeessee hojjetteettaniire. Inni meeqa ittee? Ibbanno ibba. Matuma siirramu? Sin gargaaru walumaan nyaanne. Lakki rakkoon qabu. Jechuun ilaa isiin kun immoo kan bishaaniiti laa. Hankeeti. Jadi nagaa ijiluwaan ilaa waan akkanaa dhiisa. Akai shir jedhee meeqa oowwisi mana asii achi ilaalee atumtiyyuu. Waa akka kana miti laa jabaan cumtuudha. Gadi isaa deemsisu ufuma yaa nama bara kana nyaadduudha yoo nyaadhe immoo ma nyaatamu sin jaalladha yoo si jaalladhe immoo nan si jibbee ajabiyaa bara. Yaa waaqe ayyaana waggaa kana. Amma yoomitti jilba koo amma dheeciisa anumaaf Oromoo keessaa irsa tokko abde yaa adaraa isa irsa qabu waan ati na goote waan manni kun na hojjete yoo nan fidi jedhe hin jirtu yoo nan deeba jedhe jilba na qabda yoo nan deeba jedhe harka na qabda walta kaaluu kana rabbiin jaallataayi. Walta kaaluu kana rabbiin jaallata. Maalan godha nyaatanii deemtu afaan qullaan deemtanii. Hiriyoonni koo na biraa sangaa gurguratanii gara manaatti deemaniiru. Ennaan naqu kan koo akkasitti dhaabbatee jira. Dhugaa isin jala dhaabate. Rakkoon mana keessa mudate anas mudateera jechaadha. Wato ijoollittiin wal lolete gabaanis ma. Kan ammoo na yaadachiiftu ennaan isee deemu. Dagattanii deemtanii. Walta yoo jette sirriitti hojjetan. Walta kaaluu kana rabbiin jaallata. Obbo. Ani jedhu hin bultanii. Maalaan bulaa karoora malee buluyi. Hin bulaa. Sayyuu sangaan gurguranne an.
Boolla bulu. Tu sangaa gurootanii bulu malee. Bultee iiste ani bitti bareera jilba koo amma dheera fuulma koo yoo bultee soo iiste imma mataa keeti maal nagasha waa'ee kee.